Maqaan keenya jedhama eessarraa dhufte waaqayyoos waddaa kanatti maal siif godhee meerraa jedhaan saba waaqayyoof dubbadhu. Ani maqaan koo Maaltaa Tamasgeen jedhama. Kanan irraa dhufe ganda Duwwaa Lama Asumadha. Waaqayyoo waan gurguddaa naa godhenaaf waan baay'ee naa godhe gochaa waaqayyoo himee fixuu hin danda'u. Asitti torbee jimaata darbee naa kadhatame miilli koo baay'ee na dhukkuba ture. Ijoollummaa makooti kaasee na dhukkuba. Manuma qorichaatti hin deddeebi'an ture yeroo ijoollummaa koo kanaa kaase. Har'a yoo naqee marfee waraannadhee ji'a tokko booddee immoo nadhii isaa natti deebi'a. Ammas dhaqee marfee waraannadhaa. Ammas nadhii isaa natti deebi'a. Waggaa baay'eedha bakka miilli koo kun na dhukkubuutti ka'uunsaa na nyaata. Miila koo jilba koo kanaa gaditti lammanuma isaan na nyaata. Halkan yeroo namni rafu rafee ani hin bulu. Gara kanatti yeroo hin ciisu. Isa kanatu immoo natti qorra waan natti qorru natti fakkaata garuu na nyaata. Jireenyi koo nagaan qabu halkan isa namni rafu yeroo natti qorrutti ka'u wayyaanis gannan qabu bakka fooxaan ofitti qabu dhabee illee abidda fa'aa obeessee yeroo naqee bira taa'uun qaba halkan sa'aatii namni rafutti jechaadha. Mana kimii yeroo naqu qoricha naa laatu kana naan hin jiran nyaataadha bakka jedhanii immoo qorichuma naa laatanii nagashu halkan isa dhumaa ciisicha hin daddabee danda'ee hin taa'u hin dhaabadhu hin adeemu kan hundumaa immoo bakka lafa miilli hin jirretti immoo namni gadi hin qabu jedheen abdii koo kutadheetanii mana kiimiin dhaqee jechaadha. Gaafa mana kiimii dhaqee jedhu isaanii jimaatatu nas hin dhufin roobii isaa mana kiimiin dhaqee kana keessatti wanti sii godhamu hin jiru naan jedhanii waaqayyoo waan naa godhu qaba bakka deeman deebi'ee mana kootti galee namni daqiiqaa 2-3 taa'aa turuu danda'ee taa'an turuu naa doochuutti ka'e jechaadha. Mudhii kanaa gaditti inuma na doodee miilli koo kun gaafa naa doodee danda'es na deemu yoo namni na biraan jiru ta'e hin taa'u nan ciisa malee jechaadha. Nan ciisa malee danda'ee waan ana ofii kootiin ol ka'ee iddoo tokkotti hin sinnee fi nan ciisa bakka. Torbee tokkoo fi sanbata na jalqabee amma jimaataatti jechaadha. Baay'ee ala nammoo jilbaa gaditti na deebi'ee na dhiitessee socho'uun dadhabe. Miilli koo kun kan koonatti fakkaachuu dide keessa bahee jechaadha. Namoonni bakka namni garaatti baatu kanuma miilli isaa dhidhiitaa wanta ta'eef dhiisii innoo si dhiisaa bakka naan jedhu. Angaruu akka dhibee ta'e waan kanaan dura beekuu fi kan ammoo bakka namni yeroo garaatti baatu zarii keenya keessaa miilli dhiitaa hin jiru garuu jedhaanii lakki innoo kennaamu miti lakki zariidhaan miti nama tokko akkasuma godhanaan jedhu lakki bu'aan akka miilli koo dhukkuba ta'e beeka waaqayyoo garuu narraa kaasaa erganii kana keessatti marfees silaachuu hin dandeenyu erganaan jedhaniiti ani bakka marfees waraannadhu waaqayyoo matu narraa kaasa bakka kana jedheetanii jimaata sanaa. Isa yoon mana bahee mana kiimii dhaquuf illee baajaajiidhaan hin deema malee danda'ee na deemu akkas yoon tabba hin deema ta'e nama qabadheen achi ol ba'a malee danda'een socho'u jechaadha. Yoon irraan gadee deema ta'e nama qabadheen adeema. Isa booddee baajaajiidhaan jimaata sanaa as dhufeen addana taa'ee jechaadha. Danda'ee sinnaa baddu hin taa'usi nama dhaabatee yeroo namni dhaabate faarfatus nan hawwa taa'ee qophaa koo mucaa obboleettii koo tokko na bira ergi amma baajaajii bira ga'utti isheettan rarra'een iddoo baajaajii ga'ee baajaajiidhaan dhufee as ga'e jechaadha. Isa booddee baajaajii sanaan dhufee as ga'ee sanii as ga'ee taa'ee bakka waaqayyo numa nafa isa deeman yoomuma kadhannaan jalqaban jedhas taa'ee bakka na cannaqama yoom kadhannaan jalqabaa bakka inuma naa kadhatama harree deetanii gaafa isaan warri isin dhukkubu ol kaadhanii namni na dura ol hin kaane jechaadha as keessa baay'ee waan cannaqamaa jiruufi torbee sana guutuu mana koo keessa sirriirraan bu'u yoon amma abbaa manaan koo galgala deebi'ee galutti sirriirraan bu'u yoon inni galgala galee isa amman yeroon ta'a xiqqoo taa'ee innaan isa qabee na kaasa waan ta'eef yeroo inni galuun ka'ee ta'a jechaadha. Isa booddee jimaata sana ol kaa'e na loliin ka'e namoota muraasaaf amma isaan kadhatanii amma isaan na bira ga'an ittiin illee dhaabbachuu hin danda'u bakka kun koo gadi nan jiru waan na laasheera bakka numa na adooda danda'een dhaabadhu akkuma hin taanetti dhaabadhee isaan iyyuu dafanii mana kadhatanii innaan immoo akkamsi godhannaan na nyaataa miila koo kan amma immoo na dhiitessennaan caammaan hidhaddee dhufu iyyuu dhabeen caammaa tokko akkasittiin itti qabee man fidee dhufee miila koo sanatti. Gaafa nas ga'ee bakka miila koo ofiin sodaadhaan deebi'ee ofiima koo of sodaadha miila koo deebi'ee ilaaluma sana ofii koo jibbaa achi booddee namni immoo yeroo na ilaaluu bakka miila bareedduu badee jedhee abdii koo na kutachiisa. Isa booddee bakka nan dhufe jimaata sana gaafa sitti naa kadhatamu atuman
olii gaddeemee tan gaafan ilaalu narraa salphate. Dur garuu akka waan yeroo namni taa'aa turu sana maa adooduutti na adoodee natti ulfaata malee dandeeyyuu ofii koo natti anumatti ulfaata miilla kooti. Isa booddee gaafa naqee taa'ee ilaalu natti isa salphatee miilla koo natti fakkaatee gaafa nasii bahee galu isan baajaajiidhaan sila dhufee amma bakka lafan deemee gala. Miilla kootti deebi'eera waan ta'eef lafan deemee gala deetan lafa nasii bahee deemee tan galee mana kootti jechaadha. Isa booddee gaafan deemee galeedhu jimaata naa kadhatame galgala sana nagaa riba nagaa rafee bule. Isa booddee ammas dafinoos nan oole nan bulee dhibeen kun narra hin jiru jechaadha. Torbee jimaata darbee naa kadhatame har'a miilla koora dhiitaanis hin jiru wanta tokko amma kanaaf sabni waaqayyoo warri kana dhageessan lafaati ol kaati isa ba'aa ulfaataa namarraa darbatu isa waan namaaf daddabame danda'ee namarraa kaasu ba'aa ana. Mee ililleef galata gooftaadhaaf dhiyeessa namni hundumtuu. Amma erga gaafa namni waaqayyoo si kadhataniiti miilli kee isa ijoollummaati kaasee amma ammaatti si dhukkubaa ture erga gaafa namni waaqayyoo si kadhateeti mana qorichaa sinnannee akkasumatti dhibeen kun sirraa badee isa durillee teessee abbaa manaa kee eegdu amma inni dhufee lafaa si kaasutti achuma ciistu amma inni nafee erga namni waaqayyoo si kadhate hundumtiyyuu nagaadhaa deemuu dandeessaa jechuudha. Waaqayyoo fagalatu nan deema baqa olii gaddeemee amma lafa garaa kootiyyuu dhaqee nan gala dadhabbii humti sila narra jiru narraa kee. Mee saba waaqayyoo dura olii gaddeemee sabni waaqayyoo argu sabni waaqayyoo immoo ililleef galata dabalaa gooftaadhaaf ammayyuu. Waaqayyoof wanti dadhabame hin jiru. Inni waan hundumaa waan danda'uu fi nutu dadhabaadha malee waaqayyoo danda'aadha. Ani iyyuu akka kootti abdii kutadheera jechaadha. Isinis warra akka kootti abdii kutattan yoo jiraattan fuula waaqayyootti wanti dadhabame hin jiru waan ta'e fuula waaqayyootti dhiyeessaa garaa keessan amantiidhaan waaqayyoon narraa kaasa jedhaate dhibeen ulfaataan hin jiru. Lafa kanarra nutu dadhabaadha malee waaqayyoo danda'aadha. Dhibee keessan ulfaataadha jettanii isa dadhabdanii abdii kutattanii biraa galtan fuula waaqayyootti fidadhaa waaqayyo sinirraa kaasaan jedha. Gooftaan si eebbisu si gargaaree gooftaa kee biraa dhabii noori. Mee sabni waaqayyo ammayyuu kanarra harka keessa walitti buusaa gooftaadhaaf galata fidaa.